federeeshinii kana fi dhibdee sanaa wajjin walitti hidhame wayyaanee wajjin hojii wayyaanee qofa godhanii hammeenya isaa qofa lallabuu warri barbaadu baay'eedha. Warra akkasii kuni waggaa 30 darbaniif wayyaaneen olaantummaa qabaachaa turte keessatti federeeshinii kana balaaleffachaa bahan. Filmaanni isaa maalii yoo jette immoo yaadan qaban. Kanuma duriitti deebi'u. Sirna waaltawaa duraanii sana afaan tokko, aadaa tokko, seenaa tokko, saba tokkicha, saba Itoophiyaa isaan qofti ka eenyummaa saba sanaa murteessan. Ka dinnee caakkaatti galleewu, daggala galleewu sana akkamiin sana deebi'ama. Ani waan ifaan anaaf wanti ifaan carraaquun hin mala humni garagaraa sirna federeeshinii sabdaneessaa kana balleessuudha. Namni federeeshinii sabdaneessaa kana dhabamsiisuu barbaadu nama Itoophiyaa diiguu barbaadu qofa. Of eeggannoodhaan itti yaaduu qaban. Warri amma federeeshinii sabdaneessaa kana balaaleffatu isaan caalaa namni tokkummaa Itoophiyaatiif falmu akkan jirretti of mul'isu. Garuu akka isaan tokkummaa Itoophiyaa hin feene kana dhiibuudhaan Itoophiyaa yoo diigamtes akka giroo isaanii hin ta'initti akka dhimma isaanii hin ta'initti mirkaneessaa jiru. Tokkummaan dhugaa ka walqixxummaa irratti hundaa'e bor dhufa. Sanammoo ka fiduu danda'u Oromoodha. Oromoon jabaatee mirga isaa guuttatee saboota biraas kabajee kabajaadhaan walqixxummaadhaan tokkummaa haaraa tokkummaa bifa haaraa takkaa kan hin mul'atin Itoophiyaa ka tokko godhe hagammaa eega gaafa jalqabaati humna ajjeechaadha hidhuudha dararuudha tokkummaan Oromoon barbaadu immoo tokkummaa amma ofii isaatii argate. Oromoon bara qabsoo dhiheenyaa keessa saba ta'e. Saba ta'uusaa hundaaf mul'ise. Akkamiin saba ta'uusaa mul'ise? Tokkoon keenyatti roorrisuun nu hundatti roorrisuudha. Tokkoon keenya saamuun nu hunda saamuudha. Kan akkamitti mul'ise? Gaafa naannoo magaalaa Finfinnee kana namoonni buqqaafaman cinaaksanii hamma beegiitti socho'e. Boorana kaabaati hamma boorana kibbaatti socho'e. Hamma ofii tuqamu neenni. Nama keenya ka biraa tuquun kee nu hunda tuquudha jechuudhaan ka'e. Kuni tokkummaa waliif dhimmu waliif dirmachuu maddisiisee jechuudha Oromoon. Tokkummaa Itoophiyaa isa dhugaas bifa kanaan ka ijaaruu danda'u dantaas irraa qabu Oromoo qafaa kana garuu hin dubbatu hin himatu. Lakkisaa tokkummaa inni kan keessanii dhara ture. Tokkummaa isa dhugaa immoo kan akkasii natu fidaa jedhee gabbahee lallabuu qaba.